Kana kamirraa taasi. Maal si jaan? Hangaan tun shite shite biran taani. Wallahi. Rabbi kanan jan. Duba namni shakaruu dadhabee umiree yoo nama fayyaa qabu shakara. Egaa namni meeqaa miti kan amma shakaruu dadhabee, jaartii dadhabee, namni dawaa itti fidu. Maal godhe sumaa duran keenya Itoophiyaa sanitti. Hai. Dawaa. Wayne. Namni keenya kun bar shakara waan badan laala. Hai. Addunyaa kanarra namni maaliif jiraata? Mee natti himi. Wali shakaruu figaa. Akkasuma ree. Wallahi dhugumaa bar mi'aan addunyaa tanaa maali yoo jettee nama gaafatte, saayinsistoonni gammachuun addunyaa tanaa maali yoo jettee waan san irra jirti. Snow makiinaa qabaattee, mana qabaattee, fooqii qabaattee, maarri nothing, all is nothing. Hundumtuu gammachuu akka waan sanii sii kennuu takka hin danda'u. Kana Haqiiqagaa. kan abbaan fedhe waan hin jiru. Xiqqaa guddaan Waraqaati. Amala fakkeenyaaf Mammadoon halkanii guyyaa akkatti carraaqee wanni jiruuf nama nagaa tokkon fuudhee akkan hin ajajamne, akkan ajajuutti je'eetuma asii galee akka faaxeen hin ajajne. Akkasumaami. Qoy, dheengadda ni fuute moo akkam isa? Yes, dhugaa keeti. Dheengadda akkamiin nagarte? Mijayyoon akka keetti mammaramtu sanoo viidiyoo irra laaleetiin bara. Maa akkasitti mammaramte gaa? Nuti namatti mammaramnu hin qabnuuti, maal nu aarsitaa dhaaramma. Maaliif duuba "Mabruuk ibsaa, mabruuk, baga gammadinaan" hin jeen? Viidiyoodha agarteemi? Een aaree wallaahi. Viidiyoodha agarteemi? Aaree like qofa godheetiin dhiise aaree. Maal? Copy link Wallaahi. godhuun oolu garuu aareetiin jira, commentiin goone. Wallaahi hangaatu na aarsite wallaahi. Hai. Ani Namni onnee dhaban nama duuta jaanii amma akkamiin namuma tokko kaa itti mammaramnu hin qabnu. Ati amma namatti maramtu dhabdee. Namni asumarraa fidee waliin mammaramaa oola. An eessaa fidanii Amma ati namatti maramtu dhabdee amma ati akkanatti. Eessaa fidanii akka itti maraman qoy? Hmm? Nama hunda maramuun fedhureen. Yaa Nama hunda maramuun fedhuree. Yaa wallaahi hangaatu miidhisa. Ani garuu bar wallaahi ukkaan mammaramu suma yaadadheewu. Ah, jara keenya namni amma dhalaan Laa kijiba isaan alaala. Dhalaan Oromoodha jechuudha. Amma fakkeenyaaf dhalaan Oromoo confidence akka hangaatuu qabtu takka. Ammas bareedina qaamaa akka hangaatuu qabtu lama. Oromiyaa keessa ni jirti jechuun mee ni jirra warra jettan, wallaahi laziim viidiyoo dalagaan agarsiisa. Akka ishitti hin jirtu. Kana namni sitti hime ni jira tana dur. Wallaahi natti hin himne, akkam? Yaa wallaahi miqqanyaadha. Oromoon miqqanyaadha. Oromoon maaliif guddina kutte beektaa? Miqqanyaadha. Miqqanyummaa guddatti. Na arrabsuu qofa beekan. Tana dhiisi, tana rabbumaa itti akkana. Sii galee egaa. Simba. Hedduun si faarsaa booda duuban waan waliin jiran naaf goota ishee. Ishee. Dhageessee waa dawwa. Ati haasawaa nama haasawaa jiru kana mara dhageessu ati. Haasawni akkanaa yoom takka haasame dira kana mara kijibaa moo rabbii sun sodaadhuti. Deenachinna an bilaash bilaash kijibuu bilaash maarree jechuun hin beeku, hin fadhus. Si galee? Yoo siif hin jenne yoo. Bakka abbaan ana jedhe, dhalaan ana jette, mee dhalaan feetan akka hangaatuu tanaa fidaa, hin jirtu dhalaan akka hangaatu Oromiyaa keessa yeroo ammaa kanatti hin jirtu, yoo ganaa dhalatte malee. Ta ishii caaltu inuma hin jirtu. Baha jedhiin kun, mi'as baha jedhiin kun. Yoo dhiirummaa qabaattan. Dhalaan yeroo ammaa kanatti bar dhalaan harmi dhaabbatu bari akka bar meerkuuritti barbaadamti bar hangaatu malee hin jirtu. Kana ishiinuu ragaa. Hino innamaa dhaabbatu huccuu irra teessu ammaa. Wallahi hangaatu. Egaa amma Das neettaa. Gina ani tun hin dhagahu, mataan jabaadhaa bara. Alsamaan tokko. Hin dhageessu. Dhagahu war nama kana. Wallahi hin dhageessu. Hedduu nama hin dhageessu ati. Ani moodiin ta'e laaleetiin. Nama dantaa wayitti hin qabne tokko garte. If nama if cinquu miti. Nama ifirraa nama silaa dhiira ta'uu qabu dhalaa ta'e rakkoon teessan. Sii galee? Qoy, dubbii tana wallaahi dhugaadha. Akka maal na jetti ni beektaa? Eefa dhiira si godhe san booda deebi'ee qottoon si dhee naan jetti. Dalagaa nan dalagullee dalagaa dhiiraati. Nin boonsaa. Waan takka si galee murannoon qaba. Eeyoon eegalee hin dhaabu. Galmaan hin ga'a. Warra rabbal kaaba. Yaa, ni beeksifta, ni beeksifta. Hin eegalu, yoon eegalee hangaan waan san fixu hin dhiisu. If duuban deebi'u, uummata akkanan sodaachisu jechuudha. Uuma fedhee haa ta'u. Takkaa dhiira wal tumtee beekta? Onnee bakka wayi silaa ati naan jetti, bakkuma dhiira si godhuu kee kana qottoon si dhee malee silaa dhiira si godhee bar naan jetti. Walaa akkuma si akkas jetti, amma gisee namni dhiira zammaanuun faan Haashim naan jaan, an ishii yaadadha bakka. Mulas no. Amma waan asin jiru naa deebisi. Wara balkaa. An namaa wajji waliin lolu, sammuudhaan wal lolaan. Anaaf etamee bakka wal lollu barbaade sammuudhaa wajjin si wajjin anaaf etintiniin wal dabbaree jiraa miti. Takkaasee dubbina barbaaduu deemaami. Sammuu kan kee xiinxalee gizee laalee booda bakka inoo. Takka waan irra wal lollu sanii waan sirreeffamu taate in sirreessa. Osoo hin dubbanneewu. Yoo garuu immoo waan ati nama ifumaa dubbina barbaadu taate karaa sirraa qayyadadha, si tuffadha malee. Akka namaa wajji wal takkaa wal tumee hin beeku an. ፍቅር ነው በቃ። Yaa, yeroo ammaa kanatti namni jaalala si gaafachaa jiru jira? Guyyaa Guyyarraa? Jaalala? Ee, namni jaalala si gaafachaa jiru jira yeroo ammaa kanatti? Jaalala jette, Mahammadoon dillit akkanuma anuma na gaafata, duba sana amma hisaaba keessan galchaa. Mee waliigala isaa galchi, namni meeqa si gaafatan ati haga ammatti jaalaluma tana? Eefan dhaladheemu. Araasitti dhufanii si gaafatu eegalan eegafa dhalatte. Eefan dhaladheemu. Warra araasii dhufee si gaafate, haadha ta'e gaafa si deessu si gaafate natti haasa'uu deemta moo ifa dhalattee? Mee himi, haa ifuma dhalattee? Inti? No. No. Namni si ni gaafata ree, namni na gaafatu san naan ta'u ree, Mahammadoon inuma na gaafata garuu. Ee bar, nama si gaafatu sun hammam takka? Garuu wallahi ni sodaadha bu'aan. Maal sodaatta? Fiqirii ni sodaadhaan. Nama shan, nama jaha si gaafate? Fiqirii ni sodaadha. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Hedduudha malee. Amma Yoo akkam xiqqaate guyyatti, amma fakkeenyaa fi addaa mixanyi, yoo akkam xiqqaate guyyatti nama TikTokii fi Facebookii irra yoo ilaalte nama 50 gad nan gaafatu. Gaafii jaalalaa qofa guyyatti nama 50 gad. 50 ol malee 50 Yes, wallahi. Osoon keessa gad naqee si agarsiisa. Wallaahi. Yes. Wallahi billahi kan sin somnetti TikTokii fi Facebookii jechuudha. Warra eessa tokkotti si gaafata? Wallah. Ahoo, inna tana warra ati isaaf dukaa nan beeka. Yoo. Wallahi hin kijibu. Hangaatu na dhaggeeffadhu, ammas gaafii takka sirraa qaba. Gaafii dhugaati, wallaahi dhazi. Gaafii dhugaa achi qabaan qaba. Achi qabaan. Wallahi gaafii dhugaa. Yaa, gaafuma dhugaati an tana akka guyyatti nama 50 oltu na gaafataate. Andi daqiiqaa. Wallahi billahi andi daqiiqaa ጠብቀኝ። እውነቴን ነው እናቴ ትሙት ነው የምልህ። ani sobu maal taate? Dabbaa laaltan. Akkana joo laaltan, wallaahi biqanya. Budaa uummanni na jalaa kun maal laaltan? Hee, akkatti laaltan, wallaahi iji baaftanii uummanni akkatti. Maal mootummaa gaarii kana akkatti laaltu feetan si ambayyu. Wayi uummanni wallaahi akkatti aarsita, wallaahi daabbaa namaa akkatti feetan. Ish, natti hin baane, wallaahi. Natti baatan, wallaahi natti baatan, natti hin baane hin jeesina taa'e, natti baatan, wallaahi natti baatan. Natti baatan, wallaahi Oromoo dubbuutu natti baatan. Copy link godha. Copy link godha. Isin deebi'uu moo akkami? Deebi'uu moo dhiisuu wayyaa? TikTokiin kun yoo nan jira rabsha qaba. Rabshaan godha. Rabshaa hin dhiisu. Si galee. Innaama rabshaadha. Rabsha nan bara dabree kana keessatti godhaa bee tarra ajaa'iba bara. Wallahi. Bara kee fasii waliin dire kaa waliin dire kaa na duwani irra yaa Rabbi kiyya na araaramati, yaa Rabbi kiyya, yaa Rabbi kiyya, yaa Rabbi, yaa Rabbi kiyya na araaramati wallahi. Hoggashiin dhuftan wal isinii kaasaa dantaan qabdu. Dantaan qabdu sun copy link godhaa sirriitti. Hoggashiin dhufte ol keeyyaani fincaafu sirriitti dhiqattee haa dhuftu. Usa usa aroote. Qabeenya keessan fuutee shinti beetii kutte. Qabeenyuma kana jecha bara akkatti dhiiraa. Barboo ka biyyan baa jirtanillee bar yoo mana tokko ka Suudi Arabiyaa jirtan yoo mana tokko ijaarattanii itti galtanii ittuma intaluma namaa takka itti galchuudhaaf mana ijaarattanii akkatti hoolaa fi gaala jala ooltanii sanuma bara. Hoolaa kanaa fi gaala jala ooltaniif tambuma tanaaf jala. Tambuma muyyoon tun. Wallah. Tambuma akkasii nama. Chaarjara qabii. Chaarjii akka. Shinti beetii kuttee. Chaarjii dhabee. Shinti beetii kuttee nuti ati chaarjara haasofta. Qoy, TikTokii. Wallaahi akkamiin taa chaarjara dhabee. Maal haasa'u jirtan isin? Kanaan bahee kaan hin seenu akkamii kanarraa kanatti dabarsan isa? Daaraktii. Silkii lamaan qabaa raftaa mukkoone. Daaraktii achumarra. Amma ati hangaatu na dhaggeeffadhu. Ani hedduu nama si kabaju, hedduu si jaalladhu. Hedduu nama si kabaju, hedduu si jaalladhu. Gaafii tana natti hin kijibin. Eshi, TikTokii kana ni deebisa jee. Okay, sittiin silkii kanaanin seena jee, kana kun afur qaba. Akkaawuntii seeniituma akkumatti achi kanaan amma live seeni. Live yoggoo inni pause siin jee, no pause hin godhin, start godhi usiituma. Haarawatti siin jee, haala kee haarawa miti. Jeeni asumarraa eegalla. Osoo kana cufuun qabaree dura. Hin cufuun qabdu. Usiituma seeni. Wai. Kun fiifu cufa. Hin Kana cufu cufin. akkasuma. Kan akkuma dhiise, akkuma dhiise. Akkuma dhiise. Raafadhu. Kota kota. Kun bari jirjurree. Yaa kun mobaayila Samsung kana fakkaata. Samsungidha kun. Yaa ifatti ibsi. Ni gaafadhu ishee. Ifatti ibsi. Cunuman aaree wallaahi laziim. Isin aareen chaarjara haaraa qabu. Jara keenya isiniif hin gaafii ibsan. Isiniif hin gaafadhaa. Gaafii isin jettanii warri Okay, ni gaafadhu. Warri achi harka keessa kaatanii taa'u turtan quxurii takka mana hangaatu duraa barreessaa. Warri harka kofoo keessa Ani kaatanii aareetiin chaarjara bitu ta'a. መስመሩን እየተ Abba, quxurii takka hin barreessin abba. Hangaatu dhaggeeffadhu, namni yeroo mara Hin ogollee. dhageessu amma sagalee. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah, mirqaanta tiyyaan xaabiyaa naan ala na moggaa fi waan isin jala dhaggeeffadhu. Hin dhagaa, qoy haa chaarjaran barbaada. Seerti. Chaarjara naa fidanii. Amma akkanatti hin ta'a duuba. Akkanatti hin teessu, dhaggeeffadhu. Hagaasuu hangaatuun daabban ishii akkasitti ati dhaabde sun ispoonjidhaa jedha. Dhugamoo kijiba? Wallaahi kiyya. Wallaahi kiyyaa maarree maarree naman akkatti fiddee dhootee nu barsiisuu qabda. Jara keenya bakka warri bakka ta'e warri quxurii takka barreessitan sun amma laala asirratti. Warri naan jettan sun akkatti dha'uu qabda. Dhootee Wallaahi. laa fakkeenyaaf kun amma yoo fakkeenya akkana godhe ja'a ispoonjii ni beeksifti. Qoy qoy qoy, gaafiin kan keeti. Intiniidhaami maal jette egaa, dabbaan isheen achi garagalchite san kashiitii miti jette, yoomiin achi garagalcheen? Hoggaa ati akkatti deemtu si arganii ispoonjii. Hoggaa ati waqtu hatu san. Ispoonjii. Kiyyaree. Ispoonjiidhaa jedhan. Ee, ወደዛ ሂድ። Ispoonjiin akkana. Akkam eessa dhadha'u jirta? Asa dhadha'u jirta? Hangaatu asa dhadha'u jirta. Akkatti as Ati dhadha'u. maal arsita kiyya, warra balkaa baan sin jiru. Hin beeku. Miyyoo akkatti as dhadhe jaraachis falmaa jira. Inoo Akkatti dhadhe. Dhadhe akkatti sagalee qoy chaarjira naa fidanii ol keetiin si agarsiisa. Ol kaatee nu gammachiisin akkana nu uummanni kiyya miira keessa jira. Ee godhi waan biraa fakkaatti yoo. Maal Wallahi waan biraa. waan biraa fakkaata. Wayyaa. Maal fakkaata? Wallahi waan biraa fakkaata. Diinoon. Mana ibsaa jaalalaa ta'e. Fakkaata. Nama akka Ibsaa gabaabaa ta'e. namni Walitti jiru fakkaata. Walitti jiru. waan namni halkan halkan waliin tumu sana. Eh. Akka namni wal tumu jiru fakkaata. Yaa laalama fakkeenyaaf rakkoon Wallahi. wanni iyyuuf maaliif beektaa fakkeenya laal. Laa amma ispoonjiin tuyyoon kaadhe. Hagam takka. Ati nan amantu? Asin amantanii? Jaran amantanii? Wallahi billahi. Amanaa gaa bakka jara keenya eega wallahi billahi. Jamar wanni san dhugaadha san? No ja wallahi no jan no jan. No jan ani an jara keenya ani fi amaneetin jira. Wayi. Bari waa'ee faana isaa sirra jira daqiiqaa 2% qabdeer. Galgala galgala si kadhadheer. Copy link godha. Hara haa bitadhu ani naa fi danga bitadhu hundee. Qaldaa hundee. Sabrii godhadhu ilaal hundee. Ati hagana ol barareen dhufu maal? Chaarjara hiyyamaa mana dhiisee dhufee jedha bara. Takka kootu atteeni. No, kanarraa barre 50 midhaan dhufee qaba. No, kanarraa nin qaba garuutu kuni kaameraan isaan bareedu kanatti waan fayyadamuuf. Isiree takkaan ciqqine ati mirqaantee akkanumatti akka waan turtee dawwaltee sitti fakkaatti amma dawwaltee bara daqiiqa 2 hin keenya dawwalte. Sabrii godhadhu haaleen. Yaa sabri. Sabrii akkamittiin godhadhan tokko na fayyadamu. Akkanaa miti hangaatu wallahi lazim. Gaafii kiyya tasanaa ta'u go. Fiigaa waan na gaafadhu ishee si dhaga'utti hin jira. Hangaatu. Hangaatu. Wayye hangaasuu roobaa yaa adii. Yaa hangaasuu roobaa. Wayye. Mirqaantee jirtan na dhageessirratti. Laa osoo natti hin kijibne sii fi murti guutuun jaalallee waliin turtanii jechuudha. Laala kijiba tokko achi hin qaqqabin. Waliin turre wallahi. Aboon kijibin hin kijibin wallahi hangaatu. Wallahi hin qaqqabne. Hin kijibin. Warabbal kitaab. Yaa Rabbi ati nan amantu isa. Waliin jaalallee hin turre siin fishin. Wallahi warabbal kaaba waliin hin turre. Jara keenya kijiba reewanni kun wallahi lazima nama naan sirriitti amanuu akka naan jee jaalallee waliin turanii wal jaalatanii jechuudha. Dhagee. Siigalee akkuma amma isin jettan sirruma. Footoon qabaa. Footoo kissing wal godhan qabdaa? Footoo kissingii qofa amanama. Qoy mee silkiin itti suuquu ture amma percentii takka qabdi. Chaarjaruun naa. Gina kan keessa jira fedhan kana jira. Qalbii na cinkatee wallahi wuuy jara keenya nagaatti. Hangaatu boroo boroo lagarra bakka. Bas khalaas. Kootu irra dalagi jedheen. Chaarjaran bifni chaarjara kee bakka biraa jiraami. Maal akkan? Israafa waan godhin. Ciao Na bakka. dabbara kaa kophaa kiyyaan taa'ee qamoo jira baras garas hin nyaadhu. Dhiisi bakka. Oggo chaarjara argattee wanni jettee keessan naa dawwali. Kophaa kiyyaan taa'ee qamoo jira bara. Keessan naa dawwali bas khalaas bakka raaba jigoona. Eshi qoy sirba siin jedhe isa maaliif narraa fudhachuu diddee qoy? Haa naa jee. Dura naa jee asis dhageetin fudha. Dura naa jee asis dhageetin fudha. No, ka isaanis si jaa malee gaa sirba bareedaadha sirba akkana jaamu. Okay, rakkoo tokko hin qabu. No, ka isaanis wanti messenger wayim si jaa malee siifin ergaa wayii maal rakkoo qaba? Sample isaa. Sample ergi yoo walii galle gadi lakkisaa yoo waliin galle gadi lakkisu maal rakkoo qaba? Yoon gad lakkisallee. Messengeraan na du. Mana ati gad lakkisallee silaa. No, viidiyoo dalee naan jeera. Akka ajaa'iba viidiyoo dalee na waliin. Osoo sample Ati maa Siboo ishiin san amma qola namaan eree. Qoy mee makkoon dabalaati qoy. Qoy makkoon dabalaati. An sirba ishee kan duraa sana jaaladhee jira. Qoy. Qoy jara kan Hadiyoon tana gargiste san immoo waan akka takkaa takka dhalaa qabdee dabbaa tuttumtii miyoo. Eh. Ishii biraa. Waa. Waa makkoo. Usa usa. Makkoon beekte. Antee maaliif dhalaa maaliif akka dabbaa tuttumtii ishiin? Hin beeku qoy. Hello? How are you? I'm good. How are you? Makkoo akkami nagaa? Nagee wallahi akkami jirta? Fayyaa fayyaa, maali jirta? Mati jira ati. Ani live irra jira. Dhaggeeffataa jira. Makkoo sana beektanii fi maaliif qullaa ta'eetii viidiyoo jedhanii nama tokko. Ammallee siba lama akka amma akkasuma waan sirboonni sun afaan Oromoo Ingiliffa. Afaan Oromooti malee. Afaan Oromoo duuba clip akkamii dalaguu deemtu? Clip ajaa'ibaati kaa. Akkuma tan duraa san irratti wanni ta'a Ingiliffaa sammuu. No. Okay. Eessarra gallakki? YouTube irratti. YouTube keemo. Eh. Okay, jara keenya YouTube ishiidha. Facebook kayyartiin post godha gaafa ishiin gallakkifte. YouTube isii achiin deetanii subscribe gootanii fi. Duuba makkoo akkam jettiree Oromoon tuni commentiin takka takka waa hedduu jaamaa jira gaa san bal'inaan gizee biraa TikTok umarratti wajjin dhufnee haasofna. Amma bakka dalagaa jirta? Bakka jabaadhu ishee. Yaa, wanni viidiyoon bareedaadha. Wallee kana amata takkaa fi cinaan irra dalage. Ayyee. So, jara Oromoo kiyyaafin yaamluu muulaa jaanii takkaa jira Itoophiyaatti wallee isaa wajjin hin dalage. So, wallee bareedaadha hedduu namni booni koo jaanii inni warra walaati. Okay. So, hundi keenyaa like dhugaati. Yaa jara keenya gaanii beektanii nan sobiin dhannaaf sirba. Sirbi keessan nan sobiin dhugaa naaf himi nan sobiin san irratti bara baran. Gaafa sanin bara Shakiraa Beyoncé Oromoodhaa jeetti kaa'e beekta. Akkasumatti garuu haada nu harkaa kuttee jettee Oromoon akkatti u'uu jetti. Ay, amma uu jaanii boodas namuu. Abshir. Walitti dhufna hundi keenyaa. Abshir abshir ayyee. Miyyoon takka illee hedduun si jaaladha hedduun si kabajaa hangaatuu jaamti ishinis akkuma keetitti bakka gayyaafattee jirti. Hangatu akkam. Sadaq- Yaa wallahi boru asrii za'a Itoophiyaatti asrii galakkisuufi. Lameenuu bakka takkaamu. Ee, ay, Oromoo kiyyaan gaabbisuu fedhe tanaafi bara. Okay, boru asrii jara keenya eeggadha ishee TikTok makoo irratti. Eeggadha. Wallahi irratti. Oh, akkasi. Yaa. Yaa. Asriin Direedootti so. Okay. Akkana jara keenya boru erga tajaajila dalagneeti. Baqa makkoyyee si jaalannaa si kabajaa, I love you, I like you, bakka jaba. I love you too. Jabaadhu sin jenna maal jennare? Yaa, jabaadhaa wallee kabiraatiis kana yoo jaalattan. Yaamloo hojii qaba. Firii lama kana jira. Lakkisee deemu warra. Okay. Hangaatu sin dinqisiifadhaa. Sin dinqisiifadhaa. Maa jechuun? Ati Shaakiraa Oromooti. Ati Shaakiraa Oromooti. Essee. Galatoomne. Galatoomii hangaatu. Okay. Jabaadhu. Yaa, irratti deebiin qaba nagatti. Okay, ciao. Okay, bye. Jara keenya hangaatu dura ishee baafata kanuma dhalamee wallalla. Yaa Rabbi huccuu amiyyoon huccuu nutti baafatin sodaadha wallahi. Sirba ishee duraa hedduu barbaada. Ka duraa nan sobiniin sun gaa. Akka ajaa'iba bareedaa sana. Oromoon sirba akkasii baasuun beektu. Nan sobin. Boofni san bofa lubbuu qabu akkas goote isaa. Ee wallahi wallahi. Qoyme bofa sanii fijeetan asirratti taasisa makko. Akka ajaa'ibatti. Ka Ingiliffaa san ilaaltan isi Oromoon. Laalaan gachuudha. Oromoon sirba ishii ka Ingiliffaa san ilaalte. Allaalee gaa waan akkasiitiin fadhaame. Mee wallahi. Ani laalee hin jira. Inuma makkoon dhuftee laa jira. Turjumaana hunda nama naa eegutti godhadheet ilaalee ani. Maal faa jamee turjumaana sanarraa nu hiikmee anu dhagge ani Ingiliffaa sirriitti ka sirbaa sun jedhamu. Minte hangaatu yoo sirxattee Ingiliffa dhaggeeffatte maal jettee himee? Garuu no irraanfadhee gaafa akka ishiin gallakkiste anaatu dura laale. Haa, hiikaa waan Nama baay'ee hundatti godhadhee irraanfadhee garuu amma no waan takka takka waan keessaa qabatte, waan ajaa'iba sitti hime nutti. Moodiin ishii naa ta'ee jira. Wayyoo. Moodiin ishiin itti jala artistoota addunyaa keessa jira malee ka Oromoo keessa hin jiru. Wallaahi. Wallaahi Oromoo ta'uu ishii duubarratti qabe malee በጣም ሄደች። አንቺ Wallaahi. Wallaahi abshir, atillee ni dhaqqaba akka ajaa'ibatti. Dafi dafi baafadhu, dafi dhaqqabi. Asi kumta kumtaa qofaan hin deemne. Kumta kumtaa qofaan hin deemne, dafii dhaqqabin jee. Si qunxaa uffachuu nutti hin dhiiftanii mataan gad deebisaa ooltanii maaliif? Inshaallah. Wallaahi rakkatte bara. Akka feete barbaaddaa Oromoo gooti. Gidduu takka nagarree isaati. Ee, argee ergoo hojjeesin jedhee kan sila kafanii. Wiskii dhugdee jedhanii wiskii dhuguun irraan baate qaruuraan dhuge fuudhanii gista akka mataa na gad deebisaa oolan. Oh, kuni dhuudaa idaatu waa. Maasha Allah. Maasha Allah hin jedhamu. An suuraan itti ka'e gaa'u. Suuratti haati. Maali feemasoonni hundinuu inni hin dhuganii xiyya qoftii maa mul'ata ree? Kaasireeti isaan. ችግር Ani ግልጽ bara akka faranjiiti si galee ምን አገባኝ? የሰው ላይ ምን አገባኝ? የራሴ ነው Obbo isaan dhukatanii dhugannaati kaasi. Kaasi. ፋራ Sii galee. Ani faara miti bara. Ani gowwaadha kana waan akkasii godhuuf. Duuba ምን maal? አገባኝ? የሰው life አያገባኝ። Kiyya keessa yoo baxabbaxaa oolan garuu ayi kiyya yoo baxabbaxaa oolan nan galchu, garuu kan namaa keessa nan naqu dantaan qabuuf ammas hin sodaadhu anu. Confidence hin qabaa si galee. Jara keenya dalagaan seenaa mugee wallaahi miyyoota nu biraa keessa mugee mugee lubbuu deemnee rafna. Deemnee rafna. Na raffistaa. Faxaariyu. Maal kofalta? Qabi baasi gaafadhu, namni walirraa fagoo jiru akkamiin wal raffisa? Mobaayila achi kaa'e jeenitti. Raffisa. San wal raffisuudha duba qiyaamaa wal dhaabuudha. Akkamne? Ee, qo'ee kana booniyyeen gaafadha. Booniyyeen gaafadha. Kan ammoo wanni akkasii sannaan ta'u Qo'ee namni walirraa lafumaaf fagoo jiru. lafatti hin beeku. Namni walirraa fagoo jiru akkamiin wal raffisa? Gaafii bareeddu waan kana booniyyee fa'aa beeka, booniyyeen gaafadha. Booniyyee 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 booniyyee. Eenyu beeka? Booniyyee fa'aa beeka, booniyyee fa'aa beeka. Ani hin beeku waa'ee kanaa kana wallah. Isaan nama halaaratti walirraa wal raffisu. Tanumaan na dhibeen akkuma itti wal raffisantu na dhibe. Ee, qo'ee nan gaafadha yoo wallaahi na saafte. Wallaahi ishin ni beeti. Tarataan inni wal raffisa. Yaa ibsa abbaa jallaa. Gaafatu. Wallaahi nan jirtu kabraafuu jirti na fakkaatti. Raftee boo ishiin kaata akka rafte. Laa, hin kaaftu, rafaa jirti na fakkaatti. Rafaa jirti, magaalaa mata bultee hirriba na kaafti yaaqi. Ati hin beektu akka itti raffisan. Wallaahi hin beeku. Warri beektan barreessaa fi dhagaa. Okay. Akkasii isinitti haa toluu, jara keenya isin jaalladha. Tanumaan na dhibee bara. Warri TikTok irraa. Eshi messengeraan na dubbisi eshi. Okay. Chichi waan biraatiif miti, an sirba sitti erguu deema. Okay, hayi naan jee messengeraan. Ani amma asirraa gabbaana nan irraanfadha wallah. Hayi naan jee nan irraanfadha. Kiyyaan gaasuun jeetti barreessimee eshi. Silkiin takka ifaala jirtiin. Hangaatu eenyuti? Hangaatuu labu. 100,000 fi ka 24,000 qabu. Hello? Booniyya, akkam nagaa? Assalamualaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirta? Jira lubbuu, maali jirta? Nagaa keessa jira. Akkam jiruun? Bareeda. Hin rafnee? Na warrafne. Maa online irra hin jirtu bara? Online yaa akka online na qisqisne ta'e malee inni hin jira. Ani rafteen se'e. No warrafne. Bakka duraan gaafii tokko si gaafachuu barbaade akka dhiisi amma reefun tana live irratti si dawwale ba'een ture. Agasitti baqaate kaasuutti naan ba'e. Gaaffii akkamii? Gaafii dhiisi amma si gaafachuun fadhu lubbuu. Amma si gaafachuun fadhu waa'ee fiqiriitti ta'ee waan ta'eef ati amma maal na dhiisi. Dhiisi amma sitti ulfaatuu danda'a. Hirriba si kutaa booda gaafiin kun. Akkas taanaan okay. Okay, my love. Bye bye. Thank you. Bye. Good night. Good night. Okay. My loving. Wayne, wayne, wayne. Engaatin kofaltee engaatin Maqaan ibsaa kana dura. Mirqaantee kofaltee engaatin maashaallah. Ni sodaadha. Mirqaana oggonan mirqaane oggonan mi koflu das na jaa wallahi oggonan mirqaane koflu wallahi das na jaa. Mee kofli mee engaatu. Na kofalchise. Si nama maqaan ibsaa kana ni sodaadha baraan. Akkamme? Jaalala tana fidaniituma sirra naqan. Sirraa waliin qaban. Jaalala maalii miti yaa jaalala maalii maqaan ibsaa rabshaa qaba bara. Maqaan ibsaa hagowwaa gowwummaa isaa hambaa keessaa achi keessaa fuudhan. Maqaan ibsaa haaqilaa immoo aaqilummaa isaa abbaan fudhatan ta'u wallaahi lazi. Mee ilaala maqaa ibsaa gowwaa gowwummaa isaa hin danda'an. Maqaa ibsaa immoo aaqilaa aaqilummaa isaa hin danda'an. Maqaa ibsaa sheekaa sheekummaa isaatillee አንተ የበቃ የሰለጠነ ዘመናዊ ዘመናዊ ማሪፈ በቃ ላላሜ deeman ibsaan gowwan ogummaa oo anama tokko tokko wallahi an bara arifa ati maqaa ibsaa gowwoo feetamu aqila feetamu hadiisa feeta. Aqilaa fi hadiisaatillee ni fedha. Ha gowwaa kana maa jibbita? Aniin tun dubbiin naa galtii bare hayyuudhaa barginaan isin tun hin beekne malee. No wallahi maqaan ibsaa gowwaan hedduu jira nama tokkotti hin qabina jara keenya nama tokkotti achi hin qabina wallahi maqaan ibsaa gowwaa. Waan nama tokkotti hin qabne. Hambaan qabu fudhadhu ammaan tana abbaa feete abbaa feete. Qaadhimaa. Abbaa feete fudhadhu maqaa ibsaa gowwaa gowwadha akkuma fedhe akkuma bakka namaattu haada mormatti kaayee oofa nama akkatti haada mormatti kaayee oofa ka gowwadha. Anuu nama sadii afur niin beeka. Uummata social mediaan fayyadame. Hoolaa. Jalaan haa baasu amma deem bakka deem deem bakka. Dubbisiree messengeraan amma. Bar messengeraan. Odoon si agaruu. Hangaatu eenyu jaasi? Hangaatuu labu. Hangaatuu labu. Tokko naanuma baasa. Hangaatuu daabboo ni qabdaa. Hin qabu hantuutaan nyaatee gaafa ijoollee. Sii dhufee quxurriin takka. Bo ልቤ ውዴ ልቤ ቂጤ። Lakka jibi duuba naa agarta. Wallahi qade. Yoona amma babuddina jechaan na arrabsaa jira bara amma yoona. Wallahi mucaa kun durii jedha bara. Wallahi si qade. Okay, sin aman. Si dhufee? Keluu. Si. Oh. Amma sirba sana akkatti dalaynuun amma chaachoo gamna challenge ishii aartii keessaa xiqqoochi beetiin jiran irraanfate uummanni. Hellee tana irra qabeetiin viidiyoo dalaynee gadhiista. Okay. Yeah.